Subhaanallaahi, nan tuffatu. Kutu sumeedha. Nan aarsu. Gizee mara waluma tumne. Gizee mara tumee funuunsee biraa deema. Achiillee ol ka'ee dhagahaan ammallee anuma jala fiigu. Ina dhabatu. Wallaahi bara. Faazariin dhufaa, faazariin nan dhaqa gizee baay'ee beektaa. Yoo inni akkana si tuqe, dhaqaa itti kaa'i jedhaan, anaan dhufa hospitaala geessaa. Faazarii kee. Faazarii keetii kabraa gaazibaa walitti sin naqa. Walirra dhalatti. Isa obboleessa. Eeti, walirratti inni na duubaan dhalateen. Obboleessa inni jechuu yooma faazariin illee itti lolee manaa minoo lolanii akkana dhaabatee ilaala beektaa. Hin baxaa'ee ma jaalataanis hin tuquun. Anaa kanaatiin achi as fiigaa dhufnaan fiigichatti naqeeta. Inshaallah qaxaroo naa qabate. Akkam na godha? Galgala halkan sa'a 5 wayitarra fedhu. Faazarii kee. Lataa wayitu beektaa. Itti yaadeetuma guyyuu. Oon biloo itti yaadee baatirii jiraa jedhee biyya keenya. Obboleessa bara. Wannuma xalaatuma hindii kanaa bara. Ilmi hindii keessaa kana. Obboleessa, ana rafaa jiru baatirii makaa narra dhaabatee akkana ijaan na ibsa. Bar maal qabamee yoo dhaadhaa godhee na kaasa. Maal isaa baatirii kanumatti ibsitan minaa jedhee kaatuun na naaree. Adda adda. Haasawuu jammartee iyyuu bichaa. Ibsishaa wallaahi. Ati maazarii jaalattana fakkaate, faazarii jaalasaa. Akkoo bira guddadhe, akkoon na jaalata, seerumaan isaan wal jaalanna. Akkasii yabbadde akkas, anillee akkas. Anillee akkasuma. Inshaallah. Anamma gisee akka wanti maazariidha bishaan ana dura buufte balaan bu'een dhugu bishaan. Akkamitti isii dura hin dhunneef? Rakkoon maazarii akkoon tiyya dirteeti gizee na tumanii na quufanii na biraa deeman booda na sossobu. Hoggu hunda amala sii kan na aarsuu turerra. Bargaa jetti bar nama jibbanillee haqan jibbani qaraatis akkasin ni qaraata, gizeen si ergadhallee ni beektaa, bargaa na sossobdi gizee na tuman booda. Garuu gizee na tumuu deeman ganda namaatirraa dadhabe, ijoollee namaa walitti diraa oola, qaraatii tana kunuu daftara isaa laalaa waan takka guyyaa akkoon tiyya kan nama baratini, garuu nama baratini beeti. Gizeen an qaraatirraa dhufe daftara kiyya laalte bakkaan an duraan itti dhaabe ni beeti, hangam takka akkaan katabe, guyyaa kana guutuu ammaluma katabdee naan jedhe, baratteetii miti beeti. Akkasumas psychologically na jala dheeyxee ilaalti mana qaraatii. Ani gaafaan qaraatii kutaa 5 seene faa kilaasiin seenu kubbaa taphadhaala deeme. Akka anaa kutaa tokko tokko waliin hin geessu bara daftara luukii 16 na kennanii nan qubee paa kana bichaa barreessa. Jalqaba qubee paayiidhaan eegalee harka qajeelfachuu. Qubee paayiidhaan daftara luukii 16 hunda waliin ga'ee gala. Wallahi alasi siistarii guddoo takka jira beektaa? Isiin narra jirti, timirtii geette isii. Kazaa timirtii seensisanii adda tiyyan baradhuu maali minaa jette. Kazaan katamaa keessa osoo deemu biirii argadhe lafaa. Biirii wayii argadhe, taa'ee manatti kaartoonii gubbarratti biirii akkanumaan waan arge akkanuma gurguru. Ee, ibsaan barreessuu minaa minaan beeka. Bara hin geenne hin barumsa. Fuudhanii harka qabadhu akkana naan jedhan, akkana si seensisanii. Harki kiyyaan tokko kaza waggaa dhufu kun. Ani akkam na godhan beektaa? Amata duraa kan na naqanii oorranii seenee osoo qara'u jiru jiddumaan dhufanii harka tuqadhu naan jaanii, harka waan hin tuqneef eegaan bar ji'a tokko moo maal qare na baasanii waggaa dhufas deebii naan jaan. Ilkaaniin illee nama laaluun jira baraan rabbi kakadhe a'oo asii ilkaan asii qabee hanga asiitti guyyaa tokko keessaa fixe. Ilkaan buqqise, ilkaan hin buqqifne jedhanii naan asii qabee hanga asiitti guyyaa tokko. Ilkaan kiyya dhuma sosochoosuuf keessaa guuree fixe guyyaa tokko. Waan akkoon Mana barumsaan hanga cankaaqeetti ana horii eega, horii manna horii manna mana hojjechuu mana malee mana malee mana barumsaa gisee ijoollee achi ilaale imimmaan kun booyaa oolu. Gaafa gaafa madaabara madaabara horii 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 keessumaa keessumaa guuraa oole. Ofuma keessaa fuudhanii sosochoosa, ofuma keessaa fuudhu. Ajaa'iba qabda. Ani gaafa ijoollee maal na goote beektaa? Akkoon tiyya sun kilaasiin seenu si galee barsiisaan keenyatti hime, walaajii fidaa jaanii, kilaasiin seenu kubbaa taphachaa oolaa maal jeetti hime. San booda always dhufteeti mana barumsaa gisee na laaltee deebiti manatti. Gaafa kaan dhufte anaa kubbaa taphachuu jiru. Dhufnaan fiigee waan sagaraa mana kanaatii seena. Mucaan tokko Guddaadha umriin nurra. Garuu dhaabbata hannarra gabaabaa nama guddaadha duraanuu. Akkoon tiyya nama kana hin beeku. Micaan san harkeeti bakka ijoolleen isa hawaa akkoo isaati jedhanii dhufee na baase achi keessaa. Na baasee isin na kan. Manatti akkatti dhaadee ture isinii magaa. Qaraatii na seensifte galee gisee gale booda adaan dhiyyaas galgala dhuftee micuma isarra xiqqaa tokkoo teessee na duraa fiigee kan inni sagaraa seene. Kanuma isarra xiqqaa tokkoo qabee naas baasee marjate akkanaa adda gubatee. Micaan garuu anaarra dheeraa malee narra guddaa. Maa keessatti mudannoo hin qabdu? Ati hin qabdu homaa? Nyaanni hin qabu hedduun qaba maal hin qabnetti. Okei gaaffii wal haa gaafannu. Ijoollummaa keessanitti soomana soomanni jettanii dhoofattanii nyaata nyaattanii gizee muraasa nyaattanii hiitanii isin qaba. Nyaaddo maqaa wannan beektani kan boqqolloodha ibsaan. Nyaadhatti muka Bishaan dhugaa wallaahi nyaadhu bishaan dhugaa. Asheeta hin nyaadha asheeta waan mana keessa ibiddarra bilcheessan bichaa nyaadha. Wallaahi lasiin laga keenya jechuun biyya teenya. Namni siree jala seenee nyaatanii siree cammuudha nyaadheetiin na qabanii na tuman. Namni nyaatanii jira. Ani gaafa ijoollee eerutee nyaan dhagaa irra guddaa Ooluu dhagaanillee. Kan jennaan ramadaana keessa dheengadda asliin seenaan beeloftee hidhattee nyaata barbaadamaa man gosa isaatti nyaata kenneen deemi som dullatti. Deemii qabanii seenaadhaan. Ramadaano ramadaano wayii keessa. Himaamee mudannoo kan himaa mudannoo ramadaanaa keessaa. Beelee jechuun silleen kaasan sin kaasan beektaa? Isa garii na aarsa. Giddiin kana ee. Na kaasanii ka'ee wanna jedhee kan ergasii beela ebboo guyyaa. Biyya teenna oorru jira beektaa? Oorru tana maangoo, muuzii, shonkoora, maalii kanneentu jira beektaa firaafireen kun. Obboleessa beela'ee oorru dhaqee anaa goddanyaa taane xinna nyaanne dhayne. Galgala obboleessa birraa akkuma nama sooma waliin dhufnee uummata waliin teenne. An garuu kana hundarra kana haarsu sodaa uleedhaan na dhamaayyeessanii kaniin uduu hin qabne bakka uluma dheefa akka kaniin akkaan hin tumamne ka'ee salfii duraatis salaata masgiida namaa hojjeseen. Isaanis isin gaafachuuf. Keessa laatanu. Salfii duraatis saayiba kaniin uduu aaraa hin qabne kaniin salaata. Maazarii kanattu ganama subii kai salaatin kai masgida deema kai salaataan hin jedhan. Azaa dhufee ka salaattanii ምናምን jedhe. Akkam godha beektaa wayitanni mana jiru. Akkam godha beektaa deeme jee miila dhiqadhee barrii dura bishaan gad naqee udu'adhe jechuudha sunam. Kazaa masgida deemee illee amma kilaasiidhaan kilaasii masgida deemee akkam godha beektaa barrii banee bahee cufee bar keessuma dhaabadhee lama takka.